بسم الله الرحمن الرحيم. قلت إنسى سيملو قلت جليلي هرشي قبات المدون لالي. قلت إنسى سيملو قلت جليلي هرشي قبات المدون لالي. باتي نصورو دفي قلا قدون فتي خربي قلام سايس قيس بوفتي. شيطاني قادي أمتي جاهدا تفتودا كل ليسا زنبيتي رمضان فرتودا. خذي بلتا شفمي خن جنة بنما عبادتي حاجة بانو قلقلاب كنما. دوتي أصون نركن طول ربي تنتيني جي أبدا ساخنا بغنا غيان جيني. جي ربي قدفنا رسول نوف دامني رمضان ندرقمي خيريتي والسامني. biqiltuu imaanaatu nama keessatti daraara kan khayritti jabaate ibiddarraa baraara. Barakaan nu haguugee rahamata nutti buusa toltuu keenya baay'isee galaa boriitiif nu kuusa. Rabbiin ibaadaa teenya maleeykatti dhaadata galmee ibiddaa haqee jannataan nu yaadata. Rabbiitu nuuf owwaata kadhaatuu qeebalamaa hireetu geeddaramaa milkiitu eegalama. Ajiriin isaa guddoodha kaaniinan beeku olii ramadaana simachuuf kan oodde waliin toli. Olta hinsa siimalu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu yaali. Olta hinsa siimalu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu laali. Rabbiif jecha if qabne fedhii nyaataaf dhugaatii quraana haa qaraanu dandamannee mugaatii. Zikrii hiddummeeysaa dubbii hamtuu lagadhaa niyaa fedhii foonii rabbiif jecha dagadhaa. Galaa guduun fadhaati rabbi bira ol kaayaa quraanaa fi soommanni boruu gaachana nuuf ta'a. Warra soommaneef banamaa hulaan baabur rayyaanii kana osoo dhagayuu hinoon ga'uu fayyaanii. Ji'a badhaasaan dhufee qaamaa qalbii nu sooruuf gammachuu naasimannu lafaa ol kaanee marru. Beekaa akka qoosaatti ilaaluun qabdanii waggaa irraa kan jiru firaamaatii firiyaa meeqa if biraa dhabdanii. Olta'iinsa siimalu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu laali. Olta'iinsa siimalu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu yaali. Bara dabre waliin soomnee gidduu kanatti du'ee meeqa maddi kheyriisaa osoo dhaba'uu gu'e. Galmee kee jijjiirrachuuf lubbuun lafarra teessee alhamdulillah jedhii kan nagayaan irra geesse. Addattiin sujuudii qomattiin imaanii nutti haa dhangalaatu banamteen imaanii. Warrarraa fayyadamee kheyriisaa wal saammatu nama jannata taa'uuf rabbitti ol dhaammatu. Ibaadaan jajjabaannee kan boru ragaa nuuf ba'u ramadaanni baranaa kan milkii nuuf haa ta'u. Addunyaa guutuu irraa biyya adda addaa teessanii musliimoonni martinuu baga nagayaan geenye baga nagayaan geessani. Olta'iinsa siimalu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu laali. Olta'iinsa siimalu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu laali. Soommana kanatti dalaguudhaaf kheyrii hankarooreetiin jiraati mee ilbali. Har'a argachuudhaaf duniyaa hin dhumne hojjechuun gaariidha akka hin daganne. Boruus harkachuudhaaf jannatal firdoosii wanta kheyrii ta'e hojjedhuu hundasi. Seenaan warra durii nama ajaa'iba mannilleen hin jiru lafti jaraa tabbaa jarri kana argaaf miskiina gargaaru. Nuti baanee gallaa walii huun agarru. Ammanni dhimmisu bakka buluun qabne meeqa akka jiru agarree nu banne. Har'a kunoo dhufe baatii ramadaanaa. Hunduu nyaatee kuufee salaata wal faana. Dhaamsa nuu dhaame ramadaanni barana. Anuu deemuuf ka'ee dafaana saammadhaa hamma wal agarruufu nagayaan addaammadhaa. Ummata muslimaaf an kennaa rabbiitii qulqulleessaa dilii saabuna zambiitii. Yaa warra amantan jechuun isin yaame ramadaana soomaa kan isiniif dhaame. Akka sodaattaniif rabbiin na wajjabee lubbuudhaan jiraate namni na dhaqqabe. Rabbiin kennaa guddoo ana keessa kaa'ee kan dhugaan na soome dhugumaan milkaa'e. Isiniif badhaasa anuu rabbi biraa halkan kabajamaan ana keessa jira.
halkan tokkichisaa caalu baatii kumaa badhaafamuu feenaan kurnan gara dhuma ibaadatti cimnaan kurnan boodaa keessa khayrii halkan sanii rabbiin si milkeessa kan rabbiin kadhateef ni taati haajaanii kan rabbi milkeesseef qabama middaanii anuu deemuuf ka'ee kunoo isin bira yeroon koo dhumarraa qophaa'uttiin jira yaa nama dhugumaan natti fayyadamte rabbiitu siif guutaa waan ati haajamte anuu nan deebi'aa waggaa naanna'ee kan wal hin argines ajalli isaa ga'e kan wal arguunilleen ammaaf nagayatti qiyaamaa nan dhufaa fayyadamnaan natti nun jedheera kunoo soommanni baranaa yaa jamaa muslimaa maal jettu jarana gammachuun simannuus beellamni ga'eera maaliin gaggeessinu deemuudhaaf ka'eera isa bara dhufu rabbiitu harkaa qaba lubbuudhaan jiraate eenyuun na dhaqqaba osoo biran geenye ramadaana dhufu guyyaan isaa geenyaan hedduudha kanafu yaa mootii aalamaa kanaas nu milkeessi isa bara dhufuus nagayaan nu geessi jennee haa kadhannu cimsinee du'aa'ii fayyaaf umrii wajjin ibaadaan nu faayi dilii teenya mataa yaa rabbi nuuf dhiisi arra addunyaatti milkiidhaan nu kuusi jannatal firdoosiin boru nu gammachiisi oltahinsa sii malu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu yaali oltahinsa sii malu oltaate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu laali bismillaahi alhamdulillahi yaa mootii olaanaa heera waa hundaatii nu buufte quraana dukkana kufrii wallaalaa isaan ibsanna nu barsiisi itti nu daleessisi quraana barannaa meeqaa nu kaasaa xiqqaa fi guddaan hundi hawaasa karaa milkii quraanaa fadiisaa kan baratee beekee gabbara rabbiisa haadha abbaafis tolee biyyallee guddisa muslimni hundi biyyaa fi alarraa kan barataa jirtan quraana rabbiirraa galgalaa ganamatti yeroo teessanirraa beelaa fi dheebuu obsitanii hamma irraa isiniif haa laaffisu hojii khayrii hundarraa isiniif haa godhu magantaa guyyaa akhiraa harfiin quraanaa kudhani sawaabni isaa badhaasni barataa quraanaa fadiisa bobbaa galatti maleekaa afaaf goflaasaa du'ulleen biyyaahu haafiza qaamnisa nu haa barsiisu rabbiin quraanaa fadiisa yaa saahibal quraan naaf gammadi quraanni waan qabu gurraachaa fi adii isa barannaan ilmi namaa hundi haa ol fuudhee ol fuudhama hundi milkii biyya lamaa tan jiru abadi quraanni rabbii jannataa namaat diriirsa quraanni rabbii gowwaa qiloomsa quraanni rabbii jaama imaama taasisa quraanni rabbii sammuu fi qalbii onte ibsa isaan murteeffannaan jannata si geessa jabaadhaa baradhaa quraanaa fadiisa yaa quraana rabbii jecha jecharraa dhugee waan bahu antan ta'edharraa isaan magantaa siif ta'a ibiddarraa jannatallee seentu sumaa wajjin jira karaa abbaa taqallaa jannataatirraa hamma dheeytee qubattu iddoo teetirra qotee bulaa keenya galanni isaanii adda isaaniin arra gahe quraanni rabbii guddaa burqaan ulamaa'ii isaanirraa maddaa nuuf deebisaa kalawaa ganda keenya hunda nuuf jabeessaa majlisa ilmii fi ilmaa faayidaa yaa kan qarooma namaa baratu qaroomni quraanaanii osoo beektu baradhu quraana durillee wallaaltu inta hin harree deema ba'attu tan beelaaf biraa marga gogaa nyaattu yaa musliimoota karaan nu baasu manatti ifaadiin quraana qabsiisu hanga beeknu wallaalaa barsiisu itti geenya qarooma addunyaan odeessu madrasaan islaamaa hunduu haa jabeessu rabbii guddaa gaditti hedduu itti cabxanii salphina nu oolchitan mataa ol nu qabdanii fokkuu akka biyyaatti musliimoota dhufee isintu nu baraare kan nu waliin ka'ee kufe gamtaan mormitanii shira warra kaanii muslima qofaaree biyya oolchitan kaanii sagantaa eebbifamaa jarri nutti fiddee biyyiis biyyan taatu osoo hayyamuu didde rabbiinis nun qaaneessine kalaama saanassaree isiniif ustaazotaaf shirri diinaa kasaare hojii eegaltaniitu dubbii mitii kan gochaa akkanaan itti fufaa waan dabe mara tolcha ummata dhaabbattanii falmuun haqa keeysanii akkuma gaarii isiniif malu teessanii isiniin boonne dhugaa muraada isiniif haa guutu kan hamaa keeysan feetu boollan baane haa buutu ustaazonni qaqqaaliin gamtaa majlisaara cunqursaa maramoo haa guddadha akka gaaraa sakaallaa alagaatiin shira diinaan okkolle rabbii guddaaf isiniif fukkuu guddaa offoolle kan boollanuuf qotuu ifiif itti kufaa milkiin diinal islaam cimee itti fufa
galata keessan ibsuuf jechootan qabuhumaa aabsaanuuf kafaltaniif ulfaadhaa galatooma. ol tahinsa sii malu ol taate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu laali. ol tahinsa sii malu ol taate jaliili arshii gubbaa dirmadduu nu laali. dubbii fidee karaarraan nammake jiruu sobduu tanaa nu dage waa maraa jiruu kontoraataa jireenya lafarraa. Numti sii hin hafuu if dagannuu sarra hedduun osoo fiiguu naaf dabarti jedhee duutii isa fuuti gaafa rabbiin fedhe. Kan qabeenya horees tabba meeqa ba'e laga meeqa bu'ee osoo nyaatin tasaa meeqaaf biraa du'e. Naaf dabarti jedhee meeqaaf biyyaa bahee kan karaa irratti hafee soora allaattii ta'e. Kan biyyaa baqatee cunqursaan jabaatee meeqaa karaa irratti kan galaanni nyaate. Dirqamni jireenyaa kan biyyaa fageessee aanaaf aalii isaattis kan garaa jabeesse. Lakkaa'ameen dhumuu kumaa fi kittillaa jireenyi lafarraa gabaabduudha sila. Meeqaatu rakkatee karaa irratti bahee harka namaa laaluun carraa isaa ta'e. Inni kaan dibamee siree irratti hafee fedhii isaa malee halkanii guyyaa rafee. Kun agartuu dhabee itti dukkanaa'e kaan halkanii fi guyyaan itti wal qixxaa'e. Kun dhageettii dhabee mallattoon dubbataa kun mataan dhukkubee ifiin dudubbata. Kun ilkaaniin koflaa keessatti gubata. Ilmaan baay'ee horee kun waliin rakkataa ilmoo takka dhabee kun rabbi kadhata. Ayi jiruu lafarraa qormaanni keedanuu naaf dabarta jedheetiin seegaa jiraanu. Atuu gabaabduudhaa dhiisinan rakkinaaf gadadoon osoo nan harkini. Anuu deemuufiin jira yeroodhaaf taphadhee rabbiin na gargaarraan xiqqoo carraaqqadhe. Sinqii guyyaa boruu harkatti qabadhe anuu deemuufiin jira yaabbadhee bidiruu yeroo xiqqoo tanaaf nan rakkiyyaa jiru. Akkanaaf laaffisuuf rabbii koo kadhadhee waaniin sibiraan dhufu harkatti qabadhe. Sillee hin daganne yaa jiru akhiraa dabaree eeggadhe anuu dhufaan jira. Amriinaaf laaffisi rabbii kootiin jedha fuula gammachuutiin si wal harkuun fedha. Jireenyi addunyaa hammam yoo jabaate filannoon saadanuu dhala namaaf laatte. Kanuma dadhabee kunoo ilmi namaa jireenyi akhiraa filannoon saalamaa. Milkooynaan jannataa kasaarraa ni bittaa fudhachuun dirqamaa mee akkamit didda. Jireenya lafaatiif namni dhabee sabrii akkamiin haa danda'u gaafas fitinaa qabri. Siraat dabalatee hisaabaaf mizaanni gaafa harka bitaatiin kennameef kitaabni. Washeenaa koo jechuun gaabbee qubaif nyaata. Mee osoo si taate gaafas akkam taata. Inni akka kootii kan diliin faalamee abdii hunkutu rabbiin yuunaaf araarame. Mootii rahamanni kee waa hundaa ol gahuu anuu humnan qabu waan takkan danda'u. Lakkaa'ameen dhumuu wanti nan balleessee hirkoo biraan qabu rahamaan siddeesse. Atuu gara laaftaa mootii zalaalamii dilii teenya hunda meenuuf araarami. Atuu gara laaftaa mootii zalaalamii dilii teenya hunda meenuuf araarami.